shama harka fune da watota oromia media network duwan saati kana qabanne de anne jira duwan saati kana na abraham brut snittimam magala fin finetti wata baji soddo marra jilqa be embassy woni fi manen posta he yama qabani nalla motor cycle yokin dok dok e wan kamum to akain soccione murte famu kantiba itanan magala fin finetta akle umayman kantiba itanan ibsa ragas testo tafkenani dimmi kun kamulina genya walin bilchinan erga irratti mariatame boda kamurta e taw himan yakwan motor cycle fe yadamu rawata mam maksuf yadame murti murta e tawle dubbatani ci ከቅርብ ጊዜ ወዲህ በጣም በተደራጀ መልኩ በተለይ ሞተር ሳይክሎችን ተጠቅሞ የከተማ ኗሪ ስነልቦና ላይ ጫና ለማሳደር ይቅሚያ የሮዲዮና ሲቲ ጅራቱ ተማጋላ ፍንፍኔ ዲባጥ እንሰሙ ራንገው ሐናፊ ደርቤ ደርቤ ሳሚች ባያቴራ ከናፍ ጀጫ ዳብሌ ነገኛ ቢያቲ ፖሊሲን ፌደራላ ፖሊሲን ማጋላ ፍንፍኔ ፊ ዳብሌ ነገኛ ብሮወሊን ተውን ተርባንቶ ኮፎላካ ቆራናውን ገገ ፈሜራ ሌሎች የጸጥታ ተቋማት አንድ ላይ በመሆን ለአንድ ሳምንት ተኩል ጥናቶችን ሰናደርግ ነበር አቦቲን ቀበኛ ሞተር ሳይክሊሳኒ ጉዮ ተኩደሽን ከሰቲ ሰሳበቹ አቀበኒስ ከንቲባ ኢታነ ታከለ ኡማውበቺ ሰኒጭሩ ለ15 ቀን የልምምድ ጊዜ ብቻ ምናረግ ከሰኔ 30 በኋላ ግን አጠቃላይ የሞተር ሳይክሎችን በከተማ ደረጃ እንዳይንቀሳቀሱ ከተማ አስተዳደሩ ወስኗል። ሀርአ የገሌ ጉዮተ ኩዳሸኒፍ የሮሻ ከላጎኔ ወጠበጂ ሶዶማ የገሌ ገሩ ዶክዶቄን መጋላ ከነከሳ ከንሶቾኔ ቡልቺንስ መጋላ ሙርቴ ሴራ ሙርቶ ከነ ቡኡረ ሴራ እረቱን ዶፍኔ ሴራ ጌጅባ ፌደራላ ፊ ከምቡልቺንስ መጋላ ፊፊኔስ ሁንዳ እርገ ቆረኔ ሃሉመ ቻርተር ሀየሙን ዶክዶቄወን መጋላ ፊፊኔ ከሰ ሶቾአን ከሚዩ ጉዮተ ኩዳሸን ከሰቲ አባን ቀበኛ ከሰሳ በተኒፊ ፍንፍኔ ከሳ አከባሳን የሮከኒ ነራ ወጣበጂ ሶድማፊ ሰነቦዳ ዶክዶቄን ፍንፍኔ ከሳ ከንሶቾኔ ጎና ዊርቱን ነገኛ ፍሚሶማ ዳበተ ናሽናል ኢንዶመንት ፎር ዲሞክራሲ ወሊን ታኡን ሃላ የሮ ቢያቲራቲ ቃሞሌ ሲያሳ ወገኖተ ፓርቲሌ ሲያሳ አክቲቪስቶታ ከስመስ ፈልሚቶተ ምርገናማ ወሊን ታኡን ማሪጉ ዮተለ ማፍቱሩ ፍንፍኔት ኤገሌ ኡንዴስቶታ ዊርቱ ነገኛፍ ሚሶማ ከሳ ተኮከንታን ፕሮፌሰር ኤፍሬም ኢሳክ ዊርቱ ነገኛፊ ሚሶማ ኤርገውን ዳዬ ወጎት ሶዶማ ጉቴ ረጀደኒ ዊርቱን ኩናሞኒ ሰው ሲያሳኒ ደማንኩ ማሶዶማ ቻላን አካይ ከማን አሪሮን ኢትዮጵያፊ ኤሪትሪያ ከፎየው አሪሮን ሞቱማፊ ፓርቲሌ ሞርከቶታስ ጋሪያ ከተው ሆጂሌ እጆ ኦጀተ ከሳ ተውይራን ማሪፓናሊ ታሜኒስ ጋፍሌ ዳቦ ኦፊሻ ሳይሮ ተኮት ኢትዮጵያ ከሰቲ ከአጅራን ዴቪሱፍ ወቱማን ጥየፈኖ ጎቹ ቀባ ጀደመጅራ ካንገባስት ሪፖርተር ከኝ ቻልቱ ታፎቲ መንንበርኖታ ኡንፋ ማጋሎታ ጎዲና አዳ ኦሮሚያና ናፊንፊኔ ከሰቲ አፋን ኦሮሞ ኢባጀላ ቹሬ ጀደን ባርሲሶኒ አካዳሚን ወሊፍ ዲያፋን ኦሮሞቲን ኢልባኖ ፊ ባርሲፈቹ ፋዋስኒ ቀብ ጉቱፍ ፍንፍኔ ፊ ማጋሎታ ኦሮሚያ ጋራጋራ ከሰቲ ማንንበርኖታ ኩደለመ ከሰቲ አፋን ኦሮሞ በርሲሱ የገለትጅራ ማጋሎታ ዱቲስ ደሜ በነቻትጅራ ሰብኒ እኙማ ሳህምበክ ነ አዱኛ ረቲ ዶርጎማተው እንደንደው ጀዳው ገናን አካዳሚ ወሊፍ ጎሎል ቸባሊ ደባ ገባስ ደብለታ ከታኑት ዲያት በርሲሳ ኩማ ድሪባ ሀርረ ዳይሬክተር አካዳሚ በርኖታ ወሊፍ ደሜ ሰበታቲ በርሲሳን ኩን አሲንዱራ መንን በርኖታ ዱንፋ ከሰቲ በርሲሱፍ አርሳ ጀጀብዱን ከፈሌ ጀዳ ፍንፍኔ ስተይ ማጋሎታ ጎዲና አዳ ኦሮሚያናና ፍንፍኔ ከሳ መንን በርኖታ ዱንፋ አፋን ኦሮሞ በርሲሱ አከጩቡት ለካውን አናፊ በርሲሱ ተይዱ ደረሬ ጀዳ አፋን ኦሮሞ ቲም በርሲሱ ናፉቲ በርሲሱምቲ አፋን ኦሮሞ ቲም ogumma barsisumma lenji eyu mana barum sa dum farratti ojjechun akka cubbutti lakkamatu fakenyaf barakuma lamaf ja sababa afan oromo timmali afan orom amarifan dubbech persisu anan indandenyef carra hoji dabe yeronani oggato kolafata ejirechu afan ingili farratti dorguma mannem barum sa nan darba gafa amarifa dande saidan dubbadu nadaga malo nan jedun ai lutina ma fana marifa danda umale inka charredu ugato ko jimale
tajaajila tola mana barumsaa mootummaa irratti kennaan ture jechuudha. Sababa afaan Oromoo qofaan yookaan afaan Oromoo manni barumsaa afaan Oromoo barsiisudha bamuuti. Barsiisaan kun akka jedhutti jibbiinsa afaan kanaaf abbootiin qabeenyaa qabantu kana fide. Afaan Oromoo manniin barumsaa keessatti barsiisuun akka cubbuu fi akka waan ilaalcha addaa wayii qabanitti waan lakkaa'aniif gaafuma waan afaan Oromoo barsiisaa jedhaniin ummanni yookaan abbootiin qabeenyaa afaan Amaariffaatiin barsiisan kun fedhiin qaban. Akkuma barsiisaa kumaa barsiisaan waliif akkaadaamii hirkoo gobbuu kaleessa manneen barnootaa dhuunfaa gaafan barsiisuu eenyummaa koo dhoksaan ture jedha. Manneen barnootaa dhuunfaa biraa keessatti tajaajilaa kanan ture. Kanas tajaajilus afaan koo of dhoksee afaan biraatiinan kan tajaajilaa ture. Quuqama baay'eetu na keessa ture. Beekumsaan qabu kanan saba kootuun tajaajilee oo kan jedhu quuqama guddaatu na keessa ture. Har'a akkaadaamiin waliif seenaa sana jijjiiree jira. Maatii hedduus dheebuu baasee jedhu barsiisonni. Haa ta'u amma manni barnootaa kun yookiin aksiyoonni waliif quuqama na keessa ture sana alatti baasee kaayyoo nuti abjuu nuti qabnu san galmaan nuuf ga'uudhaaf asitti walitti qabamnee gammachuu guddaatu natti dhaga'ama mana barumsaa kana keessatti tajaajiluu kootiif. Har'a waliif maatiidhaaf afaan baneera. Barattootaaf afaan banee jira. Barsiisota keessattuu kan akka kiyyaa kanaafis afaan banee jira jechuudha. So akka waliigalaatti nuti amma mana barumsaa kana keessaa barataa hin qabnu kan ormi sodaatu sana osoo hin taane naannoo barataa 996 olii qabna. Mana barumsaa kana keessaa gireediin kutaa tokko amma 8 qabna. Keejii tokko amma 3 qabna. Barattoonni bara dhufu kutaa tokko eebbifaman. Keejiin warra afaan Oromoo jechuudha. Naannoo barataa 160 qabna. Akkaadaamiin waliif waldaa aksiyoona jalqabaa manneen barnootaa afaan Oromoo babal'isaa jirudha. Finfinnee fi naannawa isheetti. Akkaadaamiin waliif dhaloota eenyummaa isaa beekuu fi dorgomaa ta'ee oomishuu irratti xiyyeeffataa jedha. Hoogganaan akkaadaamii waliif Gololcha Baallii. Saba eenyummaa isaan beekne addunyaa irra dorgomaa ta'uu hin dandeenyeef sirna barnootaa keessatti bakka garaagaraatti ijoolleen Oromoo afaan isaaniitti waan barachaa hin jirree fi ijoollee Oromoo afaan Oromootii fi akkasumas saayinsii dhugaa barnoota qulqullina qabu uummata Oromootii kennu waan gugurdoo lama hojjennaa kaayyoon kenna gugurdaan tokko mana barnootaa qulqullina qabu sabaaf dhaabu lammaffaa immoo uummata Oromoo ikoonoomikaalii kan gad bu'e san qabeenya kan qabne san karaa walitti dhufanii hojjetu saniin abbootii qabeenyaa gochoochu kaayyoon kenna gugurdaan isa kanaaf. Akkaadaamiin kun Finfinnee dabalatee magaalota Oromiyaa garaagaraa keessatti dameewwan 12 akka qabuus himee jira. Gololcha Baallii. Akkaadaamiin waliif nuti yeroo jalqabaatiif mana barnootaa magaalaa Finfinnee keessatti naannoo makkaniisaatii fi laga xaafootti bannee bara 2019 yookaan bara 2011 amma keessa jirru kana damee 10 haalaa bannee Oromiyaa guutuu keessatti damee 12 waggaa lama keessatti damee 12 banannee barataa 5,500. Godina Gujii Lixaa aanaa galaanaatti miseensonni fi deeggartoonni paartii koongireesii federaalaa Oromoo bulchiinsaanichaa fi qaamolee nageenyaatiin dhiibbaan garaagaraa irratti raawwatamaa jira jechuun komatan. Hooggantoonni olaanoon paartichaas godina Gujii Lixaa fi iddoowwan birootti miseensonni fi deeggartoonni paartichaa hidhaa fi reebichaaf saaxilamaa jiraachuu ibsaniiti jiru. Bulchiinsi godina Gujii Lixaa gama isaatiin kaafaa'oon dhaaba seera qabeessa sochii taasisu gufachiisuuf dhiibbaa raawwannu hin jiraatu jedheeti jira. Yoon Ingidaa bal'ina isaa qindeessee jira. Godina Gujii Lixaa aanaa galaanaatti miseensonni koongireesii federaalistii Oromoo qaamolee nageenyaa fi bulchiinsaanaatiin dhiibbaa irratti raawwatamaa jira jedhan. Obbo Saamu'eel Mijuu Adulaa miseensa koree deeggartoota paartii koongireesii federaalistii Oromoo aanichaa ta'uu himuun dhiibbaa irra ga'ee jedhan akka itti aanutti ibsaniiru. Bakka jalqabaa fi aanaa kana gubbaatti alaabaa keenya baay'inee jalaa dhufanii hatanii turanii jalqabaaf jechuudha. Gaafa guyyaa 19/7 bara 2011 fudhatanii turanii jalqabaaf waan warra kaabinee aanaati obbo Bulchaa Aanaa obbo Matoos Hoteessaa kan jedhamu. Bakka jalqabaa fudhatee ture isa lammaffaa ammoo gaafa waltajjii 7/10/2011 alaabaa fi tappeellaa hiikaa waajjira keessa jiran nu'uun walii qabanee nu garafaatti kaasuu magaala keessatti bakka fudhatanii beektaa nu fuudhanii geessanii
ododi kanu katama kesi anu garafano udonodi kanu udonu garafano anafi obbo Girja Guyyoo jedhamu jira gaggeessaa anakanaati Kongiraasi Federaalisti Oromoo. Durataan paartii Kongiraasi Federaalisti Oromoo Profeesar Mararaa Guddinaa dhimmicha quba qabnaa jedhan. Barreessaanii paartichaa obbo Xurunee Gamtaa gama isaaniitiin dhiibbaan wal fakkaatu miseensotaa fi deeggartoota paartichaa iddoowwan garaa garaa jiranis mudataa jiraachuu dubbataniiru. Dhugaatuma rakkoon amma miseensoti achi bilbilanii kaasan kuni dhugaatuma waanuma jara mudateedha, jara ragga'eedha. Iddoo sana dabalatee iddoo biraallee adeemsi dirree siyaasaa fi dimokiraasii dhiphisuu ammallee itti fufee jira. Rakkisaadha. Gudinaalee Wallaggaa afran, gudinaa Shawaa Lixaa Naamettaa fi iddoowwan birootis hidhaa, reebichii fi gochoonni suukanneessuun garaa garaa raawwatamaa jiraachuu ibsuun odeeffannoo qabnuun gochoota kanneen raawwataa kan jiran humnoota nageenyaa mootummaan hidhachiise bobbaasedha jedhu. Miseensotaa fi deeggartoota paartii KFO aanaa galaanaa irraa komii dhiyaate irratti deebii gama bulchiinsa aanaa galaanaa fi waajjira nageenyaa aanichaatiin jiru dhaga'uuf irra deddeebiin yaallus bilbila hin kaasan. Bulchaa godina Gujii Lixaa kan ta'an obbo Abarraa Bunnoo bilbilaan arganne dhimmicha irratti dubbisnee turre. Paartiin Kongiraasii Federaalisti Oromoo qaama seeraan galmaa'ee socho'uudha. Dhiibbaan mudate jechuun miseensotaa fi deeggartoota paartichaarraa ka'e kana quba hin qabnu jedhan. Lakkoon akkasii gara kennan jiru. Miseensi Kongiraasii waan dhiibamuuf waan qabamuuf hin qabu yeroo ishii kanatti hojjechuu ni danda'a. Meeshii wanni akkasii akka godina kiyyaatitti wanni garaa qabe hin jiru. Jiraata qulqulleeffachuu danda'a malee amma wanti akkasii odeeffannoon rakkame jiru. Wanti akkasii yoo sarara qabee yaasan asirra himuu hin danda'an. Kongiraasii yaasaa yaa'u karaa seera qabeessaan kan socho'uudha. Kanaafuu mirgi isaanii kan eegame wajjira banatanii socho'uu ni danda'u. Haa ta'u malee qaama hidhatee godinicha keessa socho'u kariyakkoota ajjeechaa saamichaa fi kanneen biroo irratti bobba'ee jiru uummata waliin ta'uun seeratti dhiheessaa jirraa jedhu obbo Abarraan. Dhibee koleeraa godina Harargee Lixaa naalee garaagaraatti mudate to'achuuf tattaaffiin qindaa'aan taasifamaa akka jiru waajjirri eegumsa fayyaa godinicha beekse. Uummanni qulqullina naannoo fi dhuunfaa eeggachuun dhukkubicharraa akka of eeguus dhaameeti jira. Uudi Musaa gabaas dabalataan ergee jiru. Dhibeen garaa kaasaa haqee ariifachiisaa Harargee Lixaa naalee adda addaa hubaa akka jiru waajjirri fayyaa godina Harargee Lixaa beeksiseeti jira. Ammaan tana aanaa sadii fi magaalaa takka ol ga'ee jira. Aanaa sadii fi magaalaa takka. Aanaa Odaa Bultum, aanaa Ciroo fi aanaa Meessoo fi magaalaa Baddeessaa jechuudha. Iddoo afran kan hobee jira. Hanga ammaan tana dhukkubsataan nuti wallaanne. Dhukkubsataan shakkamaan dhibee kanaan addabee wallaaname nama 257 jechuudha. Nama 23 Odaa Bultum. Nama 23 jechuudha. Odaa Bultum namni 64 ammoo aanaa Ciroo kanaa gara nama 28 aanaa Meessooti gara nama 42 magaalaa Baddeessaati. Tanaaf gaafa 11 baatiin 9211 irraa eegalee hanga irraan tanaatitti dhukkubsataa shakkamaa dhibee kanaa garaa kaasaa fi haqee rifachiisaa jedhamu koleeraadha maqaan isaa. Koleeraadha. Nama 257 wallaannee jechuu hangamaan tanaa. Waajjirri fayyaa godina Harargee Lixaa dhibee kana to'achuuf gama hundaan hojjetamaa akka jirus ibseeti jira. Gaafa jalqaba dhibeen kun kaasirraa kaatee halkanii guyyaa hojjetaa jirra. Haa ta'u garuu ammallee dhibee kana haala inni tiraansmishiniin isaa lootti goone jira malee ammallee hin dhaabanne jechuudha. Deeggarsa goone wajjin wal qabate fakkeenyaaf aanaa Odaa Bultumiif EPHA irraa kan ministeera eegumsa fayyaa federaalaatiin hoogganamu irraa dhaabbata qoricha isaaniitti ajajuudhaan qarshii 600,000 fi qoricha ta'u galchaniif jiran qoricha gaa jira jechuudha. Aanaa Cirootiifis qoricha qarshii 550,000 galchanii jiranii magaalaa Baddeessaatti 888,000 galchanii jiranii qoricha immoo godinni WHO irraa arganne asii gabaabumna immoo 687,558 jechuudha. Asirraa gabaabumna gara naannoo 2,000,000 jechuudha. Wanti qoricha qofaan wal qabatu wanti hanga ammaan tanaa kan sadarkaa natti gabaabumna. Wanteen maallaqaan hin lakkaa'amnes maateeriyaalli adda addaa sireen adda addaa firaashni adda addaa uffanni adda addaa. Wanti baay'een karaa naannoo gabbuu yoo ta'e amma kan hojjetamaa jiru olmoosti aanaa Cirootiif aanaa Odaa Bultumaa keessatti rakkoon qorichaa walitti qabatu rakkoon takka ammaan tan akka hin jirre. Aanaan Odaa Bultum haala dhibee kana dhaabuutti irra ga'ee jira jechuudha amma.
fakkeenya guyyaa sadeen kana keessa tokkootu seen guyyaa sade keessa sandiromoo meeqaa senaatura 15 fannu senaatura waajirri fayyaa godinichaa uummanni gorsa ogeessa fayyaa fudhachuu akka qabus dhaameeti jira hawaasni keenyalleen deeggarsa nu godhu qaba jechuudha deeggarsa hawaasni nu godhu gorsa ogeessa fayyaadhaa fudhate waan ogeessa fayyaadhaa isa barsiisa san hojitti heeku keessattuu wantoota ijoo lama hojii sooshaal moobilaayizeeshinii yookaan hubannoo hawaasaa cimsuudhamma gaggeessaa sadarkaa sadarkaan jiru ogeessa sadarkaa sadarkaadhaan jiru hawaasni sadarkaa sadarkaan jiru hanga abbootii amantaatis dabalatee jechuudha hojii kanarratti nooji bobba'uu danda'utu irra jiraata jechuudha iddoo shakkamaan itti jirutti dafee nu beeksisu qaamni sadarkaa oliittis deeggarsa maanta nooji nu godhaa jiru kana cimsee itti fufuu qaba. Keessattuu caasaan sadarkaa gadii jiru kun bubu'ee jira caasaan sadarkaa gadii jiru ammallee iddoo xiyyeeffannaan itti kenname halkanii guyyaatti deemamee hawaasa keessa bulamee rakkoo hawaasaa san sirriitti adda baasanii irratti hojjetanitti dhibee kana dhaabuun ni danda'ama salphaadha dhibeen baay'ee dhibee salphaadha iddoo xiyyeeffannaan itti kenname ammallee nu rakkisaa jira. Uummanni of eeggannoo barbaachisu godhuu qabas jedhameeti jira. Lammiilee fi aangawoonni naannoo Amaaraa godina addaa saba Oromooti hidhaman ammallee furmaata malee hidhaa keessa jiru jedhan jiraattonni. Jiraattota gidduudha kanneen OMN fi yaada isaanii kennan namoota nagaatu badii tokko malee loogiin hidhabee jedhanii jiru. Mootummaan naannoo Amaaraa gama isaatiin namoota yakkaan shakkaman to'annaa jala oolche jedheeti jira. Guyyoo Hariyoo dabalata qindeessee jira. Naannoo Amaaraa godinawwan loo jaarolee biyya dabalatee namooti lakkoofsaan 50 caalaan qaamolee nageenyaatiin qabaman jedhamu jiraattonni bilbilaan Oromiyaa Miidiyaa Neetworkitti himan. Maaliif akka hin eegalee deemne yaa'u maanguddoon yakka hojjetan jedhamaniiti kan diidhuma. Halkan dhufanii mana marsaniiti kan uummata fudhatanii. Eenyutu akkas godhe? Liyyuu Hayilii naannoo Amaaraati. Isaantu halkan uummata dafee halkan dukkanaanii uummata kana bojjiranii maanguddoon biyyaa jira qeerroon jira geggeessitoonni jiranii. Yoon dogongoruu baadde kara nama 49. Jiraattonni kun akka jedhanii jaaroleen tungariin jaarsaraara hagaaf walitti buyisii uumama. Naannoo Axaayyee dhalattoota biroof qabuun olma olayyoo ta'anii har'i immoo deebi'anii dhamuun isaanii jabduu gara nu yakkitee jedhan. Sababiin uummata kanatti hidhan ifa nuun taale uummanni kun irra baay'een isaanii jaartolii biyyaa gaafa qaamni nageenyaa naannoo kanaa rakkoo uume akka warri du'e warri hafallee hin dhumne manguddummaa walakkaa isheenii raayyaa ittisaallee fudhatee uummata isa lubbuu baraare. Biyya mootummaan jirutti dukkanaan halkan dukkana uffatanii namoota qaamni seeraadhaa aduu guyyaadhaa dhufee simmata qaba. Maqaan isaa Adam Aminuu jedhama. Akka nama amanamaa tokkotti waan tokko tokko waan nyaata waan dhugan bishaan maal bitiif jennee isatu bitaa ture. Kanumaan tola ooltummaa isaatiin yakkamee qabama. Wal dhibdee naannoo sunitti uumamtee wal qabate mootummaan naannoo Amaaraa namoota harka keessa qabanii jedhe deddeebiin hidhuu jira jechuun isaan yaadatama. Walitti dhufeenya Oromoota Walloo raayyaa fi yajjuu cimsuu fi sochii cimaan jalqabamuu ibsame. Korri tokkummaa uummata kanaa cimsuuf kaayyeeffatee seeta'ameeti jira. Kora kanarratti namoonni 240 caalan hirmaachuu qindeessitoonni kora kanaa himaniiti jiru. Kora kanarratti bakka bu'oonni raayyaa Aseeboo, raayyaa Qobboo, warra Ejjuu, warra Baabboo, warra Qaalluu, warra Wayyuu, warra Heemaanoo, warra Bachoo fi warra Iluu argamaniiti jiru. Koree miseensota 32 of keessaa qabu kan hundeeffame yoo ta'u, gara fuulduraatti hojii qindaa ni hojjetama jedheeti jira. Mootummaan naannoo Amaaraa lammiilee naannoo Oromiyaatiin buqqaan deebisuuf hojjetan jira jedhe. Lammiileen kunneen har'arraa jalqabee gara buqqaanitti ni deebi'us jedhameeti jira. Haa ta'uuti garuu hanga ammaatti godina Wallootii namoonni muraasi qofi gara bakka buqqaanitti deebi'uuf akka socho'an jiraattonni OMN itti himanii jiru. Shamsiyaa Nashuu dabalata qindeessitee jirti. Mootummaan naannoo Amaaraa lammiileen naannoo Oromiyaatii buqqa'anii naannicha jiran deebisuuf sochiin taasifamaa jiraachuu ibseetii jira. Har'arraa jalqabee gara naannoo Oromiyaatti akka geeffamanis tibbana ibsee ture. Haa ta'u garuu godina Walloottii hanga ammaatti namoonni muraasni qofti deebi'uuf imala eegaluutu ibsame. Jiraattotaa fi koree deeggarsaa buqqaatota Walloo kabisee qubatanii keessaa yaada isaanii OMN'iif kennan namootni muraasni iddoo irraa buqqaafamanitti deebi'uuf imala eegalanii jiru jedhan. Warri deebi'anis jiru kaleessaa deebi'aniin jiru. Hin deebina jedhanii warri deebi'uu barbaaddan hin deebisnaa iddoo keessanitti deebi'uuf achitti
Hata umale namotni lakofsan heduta an sababa garagara dihe sudan debi ufedi akan kabne himame. Daina sani nama ibaka dusi shampano itau. Dari indegi mu lakti kenya sedamira. Kabinya kenya njiru akiti lemu dirine akiti njiranya. Kemudian kenya shampano. Shanul amaja sama kan kaura sana semua tu mahu untuk beri ada garu lori semat itu malay asingin jerani haru kan di amurat itu rom di makan irati mutu mana no amarati gorsi tu di mahawa semua kan tate ade walalam berat solci jelek abnejer imala irawan juruf odifanno gutu bodes ini kini nanun jerani juru nutis odifanno debalata aku mau beraga en simbrangenya. Odu kenyat umratina dunia ratian gabar badam ummani talali tamanun abun rakko jabdu fida akka jiru ibsa mejram. Korando ni micharratia sifame akka muliseti kutalea dunia tokotokoti amantan ummani talali ukubota ratikabu gadana tau muliseti jiram. Korando nkundi yada na mota kumadiba tokofi kumafurtamach ala biyoti garagara kese jiratani rasabamu kan korata meotaw. Umman yang gabar badamu talali rati amanta goda chudabun tatafi dukubota gama kanan iti sundandamu iti suf goda murati gufu gudda akata ajru ibsambezira. Dabani faya addunya talalamu didu gufu wan ijo kudan faya umata addunya ta ankesa toko tau himeti jira. BBC tu gabase. Dawa toto emen uduwan iro kanaf kabane gula mnechi jira kopilin o emen itufu dawa da.